Hope Channel Ethiopia. يالاف بيكيسا تيساني باب يا كاباب كيبا كنينو داوتن داوتوتا تلفزيوني هوبي شانالي اكم جرتو نغا واقيو بكا جرتن مرات تيسنا ككبوزنين جنة كون سغنتا باكي سني في اسنرا اسنيف توربان تيال توكو سنبرا غودا سغنتا كان قبنني ديانني جرا ارس كيسوما كيني توربي دربي ولين ارغمني تي كانو تجرو سغنتا كان امتو مراتي قبي سيدي سونكاني سي ولين ترو anno psekatama obbleskiya yohannes eresa walin taudan kesumma kenya ga maqasani beitu torbe darbe bartani jirtani obbleskenya tasfaya diriba walin taudani garaw gumma kamerati nimmo obbleskenya tilawun shawalama walin taun saganta kan hammatu muratti isin birangenya isin isimmo observe dandeti dan no walin turasin injenna gara obbleskenya yohannesin kadanna gababa godanne gara saganta kenya tigal garan nisifatu garan nisifatu rogana wanu gese makan ke bifam amen yana ke nurate ujulf na kabisa kana wanu tilhatte nisu bamota uraga da bachunu fintau gargar sike no jingiranna yero kana genye uda kana sdaben oji aman sisab dinki sisa kana mutilatte kana afgala tadanu ka qabda ilma ke kristu yesusi makan ke bifam amen مورا واتيجو بوكينيا تيلو قليسي آمين أيانا كينو فكين آمين وانو يلوبا نمتو ماكيسات أركي كي كيسا جراتي ساقلين كي رودر بو وكو سادان فايو أكرندوت كبا ماان قلبي جيراتيو أكرندوت إني كو فيكاو أكرندوت مكا يسوسين أيانا كينو بايسون جار لكياتو آمين يموات لوباتو إن كي ند إن دمار انقلا سوانتي ato wiki tim ke santate sagale jire nyana mudat dubatte man qalbi didiratani biye lafa ke sabani omurte sane gara ke tribo karandanif maka yesusina yana ke no bais amen kanu mur mudine ke yilasis amen kara sagale ke ti ukusata fa yesun jara ke hatu amen cuba ma qalbi didirachi sun jara ke hatu amen ayana ke no gegesi namu ma ke nyaresi ka yesusin amen amen opolese kenya kadanna no goden waqayyo si aybisu ayana sasi faba yusuf jechun injaladda ega nda watto ta kenya saganta kenya arramo bifakamin akata kamin qabanne akasini diyanne adem sumake sakan bartan ta yo sante saninu dawattani hamma tumuratti nu walin turana ferra kenya akam jirtu tasfae fi yohannes lawanke sanu naga ke sane galata gofta jirra waqayyo satorbe kana kaysatti naga nuege guyarra nufkenne gudda gone galate fanna harra sero ke arsa gote nubirat argamte saganta kana walin akagge sinuf e yemama wanta te waqayyo siyabai siya e bisu ayana sasifa bai suyechun jaladda yero hunduma hoji satif ka kaum sakanatin akuma dabatetti dufatin gofta sifata ujechun jaladda gamanuman yero kenya ngubnu garagafi obbalesa kenya tidebina gafile sigafanno bayetu jira karama kadannatin jechuda anis obbalesiko sugafi tokko tokko sigafanna kadanna ratti amma fakenya fi yero garawa qayyo dufnu maqamti saganta kenya malida baake sanida baake nya hunduma fune garee nyuti kanu tidufu kamnu garawa qayyo tida waqayyo isabaake sanunduma fidadda garakokotta nunje kana nutimmo heyemamotane baakeenya fidanne dufuudha fi gara waqayyo dufu akkamini kanuti dandeenyu kadanna yero jennu akkamittida ka waqayyo fulduratti diyanu bifakamini onuti kadanne kadanna keenya kan dagaamu qabu walitti qabde kanuf deebistu yero hunduma ganama ganama yero riba kanu kannuf arraf nuf ta'u buddeen kenya nuf kenni jenneti kannuti kadannu kamborummo waqayyo nuke nuni danda'a
kadanna nuti arra kadannu kuufamu kan danda'u dhaho waan jedhu si gaafachuudhaan jaalladha. Osoo addaan hin kutin waaqayyo fuulduratti dhiyaachuu jechuuno maal jechuudha? Akkuma torbee darbe sagantaa keenya keessatti kaaftee bu'aa bayii hedduu keessa dabarteeti kanati guyyaa har'aa kana harkatte maatii kee waliinuu hunduma maatii kee wajjin jechuudha. Bu'aa bayii kana keessatti kadhannaan akka nu barbaachisu dubbattee jirta. Dhugumaa jireenya kiristaanummaa keessatti illee wantoonni baay'een chaalenjii baay'een akka jiran illee dubbattee jirta. Kana egaa kadhannaan har'aaf kadhannu kadhannaa akkamiiti? Kadhannaan immoo boruuf kaayyachuu ni dandeenya hoo? Osoo addaan hin kutin kadhachuu jechuun maal jechuudha? Baay'isee gaariidha. Egaa kadhannaan osoo addaan kutin kadhachuu jechuun otoo nuufin otoo hin dadhabin waaqa fuulduratti of dhiyeessu jechuudha. Yeroo kana goone waaqayyoo yeroo hundaa humna isaa nuuf dabala, dandeettii isaa nuuf dabala. Gaafa argannes gaafa dhabnes waaqayyoo keenya fuulduratti isa fuulduratti dhiyaachuun baay'isee barbaachisaadha. Yoo san hin taane ulfaataa ta'a. Yeroo arganne qofa kan isa kadhannu yoo taate, yeroo dhukkubsanne qofa kan isa kadhannu yoo taate rakkina keessa galchuudha. Yeroo argannus yeroo dhabnus waaqa fuulduratti dhiyaachuun irra jira. San yoo goone immoo hin jabaanna waaqayyoo irratti waa hunda keessa ce'uu dandeenya. Tarii obboleessi keenya Yohaannis mee Macaafa Faarsaa 9:1 jalqabee otoo nu dubbise gaariidha. Iddoo sanitti waa'ee kadhannaa kan dubbatu hin jira jechuudha. Yaa gooftaa achirratti otoo dubbifame kitaaba qulqulluu irraa Macaafa Faarsaa 9:1 1 otoo dubbise hamma dhumaatitti hamma 17 olaallee waa'ee kadhannaa achi keessatti waan baay'ee waan ibsa. Garuu sun yeroo waan nuun geenyeefii fi 1 yaada jiru mee otoo ilaallee gaarii ta'a. Mee otoo nuun dubbise namoota warroota kana dhaggeeffatanii fi jajjabina ta'a. Humna ta'a. Abdii akka hin kutanne isaan gargaara. Mee nu haa dubbisu. Yaa gooftaa ati dhaloota amma dhalootaatti iddoo kooluu itti galanii nuuf taateetta jedha. Egaa yaa gooftaa ati dhalootaatti iddoo kooluu itti galan, iddoo da'ootti itti da'eeffatan, iddoo hirkoo itti argatan nuuf taatee jirta. Kunikaa waaqayyo da'oo keenya hirkoo keenya yeroo hundumaa dhaloota amma dhalootatti dhaloota abbootii keenya Addaam irraa jalqabee Abrahaam fa'a, Yaaqoob fa'a adeemsa isaanii keessatti da'oo isaaniif ta'ee jira jechuudha. Kadhannaatu waa hunda keessa isaan ceesise, waa hunda keessa isaan dabarse waaqayyo isaan eege jechuudha. Egaa kana keessatti bu'aa kadhannaati kan iddoo kanatti ilaalu. Naamiyaa tokko boqonnaa tokko 11 irratti dhaqnee yoo ilaallu adaraa yaa waaqayyoo jedha Naamiyaan illee. Adaraa yaa waaqayyoo jedhe yeroo sanitti yeroo waa'ee kadhannaa dubbatu ilaalla. Waa'ee ba'aa dura Naamiyaan waa'ee mataa isaatiif kadhatu, waa'ee yaada isaatiif kadhata. Inni illeen akka rakkin cubbamaa akka ta'e duraaf waaqa fuulduratti of dhiyeessaa ture. Sanaan booddee immoo waa'ee saba isaatiif maal godhaa ture? Saba isaatiif kadhachaa ture. Sabni sun illeen cubbamaa akka ta'e waaqayyo kana keessatti nu dhiisin, rakkina kana keessatti nu dhiisin jedhee yeroo gaafa waaqayyootti waatu waaqayyo immoo Naamiyaa fa'aaf illeen kadhaa isaanii akkamitti akka deebise yeroo iddootti ilaallu jira jechuudha. Isaayyaas keessas dhaqnee yoo ilaallu Macaafa Isaayyaas keessa illeen Isaayyaas illeen dura waa'ee mataa isaatti kadhataa ture. Ani cubbamaadha jedhe. Namni dura kadhannaa waaqa fuulduratti yeroo dhiyaatu hir'ina isaa yoo beeke waaqayyo immoo deebii kennaaf. Sanaan booddee immoo waa'ee eenyutu kaasaa? Waa'ee saba isaa kaasaa Isaayyaas. Ani illeen cubbamaadha. Saba cubbuudhaan rakkina keessa jiru keessa hin jira jedhee yeroo gaafa kadhatu waaqayyo karaa addaatiin Isaayyaas kan jajjabeessu ibidda saniin arraba isaa akka tuqu, hidhii isaa akka tuqu yeroo ergamaa erguuf argina jechuudha. Yaaka of gari qabuun deebii waaqayyo irraa akka argannu kan nu godhu. Daani'eel keessattillee daani'eelillee yoo argitan kanuma jechuudha. Daani'eel, Isaayyaas, Nahamiyaan warroota waanuma kana yeroo ergaa dabarsan argina jechuudha. Kadhannaani bu'aa guddaa fida.
غرابراتيني دانييل يرورا كاتكيزتي ارغمان غابريلين فيتي سججبيسيدا يرواب دي كوتا تكيزتي سامني اسرائيلو تا بوجا امني ركينو غودا كيسجيرني اتشيكي ستابدي يرو كوتا تكيزتي مالغودي ارغماني واقايو غابريلين فيتي سججبيسيدا غافا كدن غافا واقايو فوندرت دياني واقايو اكنو ججبيسو ادو كانت كنرغنو gaafammoo egaa akka gara namootaatitti yeroo dhufnu namoonni abdii guddaa abdii kutannaa keessa yeroo jiraatan yeroo dhukkubsatan yeroo balaan gurguddaan isaan qunname jireenyi isaanii yeroo sarbaman yeroo daa'imman isaanii waan adda addaa keessa galanii gaafa waaqa fuulduratti waanadhaan dhiyaatanii waaqayyo deebii isaaniif kenna karaa addaatiniini harka araaraa isaaniif saaqa harka araaraa isaaniif diriirsa waaqayyo kadhaa keessatti gochaan inni godhu waan baay'eedha jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kanuma wajjin kan wal qabate kadhannaani waa'ima kadhannaa haasofna waan ta'eef jechuudha. Kadhannaan kophaatti godhannuu fi kadhannaan uummata keessatti godhannu immoo garaagarummaan isaa maali? Baay'ee gaariidha. Kadhannaan kophaatti godhannuu fi kadhannaan uummata keessatti waliin godhannu akka haala uummataatti irratti hundaa'a jechuudha. Sagantaan hin jira sagantaa irratti uummata hawaasa wajjin hin kadhanna dhuunfatti immoo yeroo kadhannu yeroo baay'eedhaaf yeroo dheeraadhaaf kadhachuu dandeenya hawaasa waliin yeroo kadhannu garuu yaada hawaasaa sirriitti beekuun irra jira maaliifi fi yeroo tokko tokko yoo kadhannaa dheeraa kan dheeressinu taate waan dheerateef miti waaqayyo kan nuuf dhaga'u waan gabaabbateef miti dhaga'u kan dhiisu waan hunda keessatti waaqayyo hin dhaga'a. Gaafa dhuunfaa keenyaniini waaqayyo fuulduratti dhiyaannee yeroo fudhannee kadhachuu dandeenya yaada keenya isatti himachuu dandeenya gaafa hawaasa keessatti immoo yookiin immoo miseensa waldaa keessatti kadhannu yeroo keenya waan ta'uu hundura jira namni tarii garaacha dhukkubsatu jiraachuu danda'a dhibee adda addaa warri qaban jiraachuu danda'a isaaniif kadhachuun barbaachisaadha waan san keessatti of eeggannaa isaaniif gochuun qorumsa san keessa ta'anii kadhaa naasaniif akka hin gungumne maal gochuu hundura jira. Kadhannaa keenya waaqa fuulduratti dhiyeessuu fi yaada isaanii dhiyeessuun gaarii ta'eetu jiru garuu haala isaanii beekuun baay'isee barbaachisaadha akka gufuu ta'anitti hin taane baay'isee barbaachisaadha. Baay'ee gaariidha. Kanuma duukaame wanti akka yaadaatti nu kaaf ture hin eegu kadhati haalaaf yeroodhaan hin daangaa fakkeenyaaf yeroo tokko tokko karaa dheeraa deemuus dandeenya yeroo itti jilbeenfannee waaqayyoon kadhannu dhabuu dandeenya. Yookaan immoo qorummaata keessa galuu dandeenya rakkina keessa lafatti kadhachuu hin dandeenye faan nu qunnamuu danda'a. Haalli kun isaanii kadhatan daangessaa lammata immoo amma yeroon nu daangessuu danda'a ganama yookiin galgala ta'ee yookiin guyyaa ta'ee yeroo kamittuu kadhata wanti daangessu yeroo keessa jiraa haala keessa jiraa haalli nutti dhufu hundumti nu jechuudha kadhata nu daangessuu danda'a fakkeenyaaf hojiin. Nutti ulfaate boqonnaa dhabuu dandeenya yeroo dhabuu dandeenya kanaaf kun hundumti nu kadhata daangessuu danda'a kana sababa hin kaasne namoonni tokko tokko yeroo dhabe biiziin ta'ee waaqayyo kadhachuuf illee carraan arganne kan jedhu nan dhagaase tokko namarraa. Haalli naamni jenne waaqayyoon kadhachuu fi jedhu namoota kan biroo Phaawulos faa yoo ilaallamu mana midhaa keessa taa'anii lafa haalli jenne keessatti boolla leencaa keessa taa'anii boolla biddaa keessa taa'anii waaqayyoon kan galateemu namoonni immoo jiru bara keenyaarraa haalli yeroo nu daangessuu danda'a kadhata keenyaa kan jedhu kaasuu barbaade ta'e. Baay'isee gaariidha. Obseen illee gaaffii gaafattee ati illee gaaffii gaafattee obbo Yohaannis kadhannaan haalli hin daangessu. Kadhannaatu karaa keenya irra deemnu kadhachuu dandeenya konkolaataa keessatu jirru kadhachuu dandeenya yeroo tokko tokkos wanni akka tasaa ta'u jiraachuu danda'a waan akka tasaa ta'u san keessatti kadhachuu dandeenya jechuudha fakkeenyaaf bidiruu irratti yeroo luka boonni gooftaa yesuus kiristoos bidiruudhaan iddoo itti deemuudhaa jedhanii waan tasaatu ta'e achi keessatti waan tasaa ta'e san keessatti maaloo harkaa nu qabi maaloo nu cinaa dhaabbadhu yeroo jedhantu jira. Kadhannaan waan tasaa ta'e keessatti kadhachuu dandeenya yeroo sarrifannee harka keenya kennachuu hin dandeenye waan akka tasaa ta'u konkolaataan oduu karaa deemu garagaluu danda'a yaa waaqayyo maaloo harka nu qabi yoo jenne
waaqayyo karaa addaatiin gidduu galee ergamaa isaa ergee waan isaan tasgabbeessuu danda'a. Kadhannaan haalli daangeessu bakka deemnutti kadhachuu dandeenya. Iddoo keessatti oduu iddoo hawaasa keessa jiru keessatti tarii haalli nu mijaa'uu dhiisuu danda'a. Gaafa yeroo tokko tokko iddoo tokko tokkotti ija cunuffachuu dhiisuu dandeenya ta'a. Waaqayyoo keenyatti laphee yaada keenya isatti kennuu. Yeroo haalli nuti cimee humna keenyaan ol ta'e yeroo rakkina gurguddaa keessa gallee wantoonni humna keenyaan ol ta'e waaqayyoo keenyatti yaada keenya kenninee kadhannaa kadhachuu dandeenya. Kadhannaa yeroo kadhannu kaa kadhannaan yeroo hatattamaan deebi'utu jira. Kadhannaan turee deebi'utu jira. Kadhannaan hin deebine jiraachuu danda'a. Sun hundumtuu sababa mataa isaa qaba. Kan hatattamaan deebi'u waaqayyo dafee hatattamaan waan deebiseef hin beeka. Kan yeroo tursiisee deebi'u achi keessatti obsa akka argannu kan nu godhu waaqayyo achi keessatti obsaan akka eeggannu kan nu godhu ta'uu danda'a. Kan immoo hin deebine immoo maaliin achi keessatti tarii waan kadhanne sun nuuf ta'uu dhiisuu danda'a. Waan nu fayyadu dhiisuu ta'uu danda'a. Waaqayyo waan beekuufiifi kadhannaa kana sadiin sirriitti adda baafamee beekuun baay'ee isee barbaachisaadha. Baay'ee gaariidha. Waaqayyo si haa eebbisu. Guddaa galatoomii. Gaaffiin keenya ittuma fufaa. Gidduutti garuu namoota akka kadhatamu barbaadan maqaa isaanii waamneeti deebina. Sagantaan keessan baay'ee namatti tola. Dhugaa Waaqayyo gooftaan dachaa dachaa isin haa eebbisu. Sagantaan keessan kan abdii dhabee abdii ni kennaafi. Gooftaan ammallee isin haa eebbisu. Ani Waldaa Adiveentistiin waaqeffadha. Kanan dhaladhee Giriillee Kittidha. Amma kanan jiru immoo Shawaa Kibba Lixaa bakka Tulluu Boolloo jedhamuun jira. Adaraa akkasii Waaqayyoof naaf kadhattan hin barbaadeera jedhu. Isa barbaadde Waaqayyoo si dhageera. Ani baradhee fixeen hojii dhabee taa'aa jira. Waaqayyo balbala hojii akkanaaf banuuf naaf kadhadha. Adaraa keessan maaloo baay'ee rakkachaan jira. Maqaan koo Biree Yaaddeessaati jedhanii jiranii obboleessi keenya. Waaqayyo yeruma nuti yaannu yaada garaa keenyaa san arke kadhannaa keenya san akkuma tasfaayeen jee bifa isa barbaachisuun deebiinuu kanna jechuudha. Waaqayyo si haa eebbisu. Galatoomii. Yesuus Kiristoos mee asirratti fedhii namoota tajaajiluu dhufe. Fedhii kee beekaa ittiin jechuun barbaadu. Fedhii yaada garaa keetii beekaa waaqayyo. Fedhii keenya tajaajiluu dhufe waan ta'eef fedhii kee beekaa gooftaa Yesuus Kiristoos sii kennaa jabaadduu ittiin jechuun barbaada. Inni lammaffaan immoo. Warqituu guuttataan jedhama. Mana namaan hojjedha. Biyya alaa ergan mokoruu eegale waggaa jahaffaan koo barana. Ijoolleen kan waliin guunnes kaan na boodas deemaniiru jette. Kan koo naaf maaloo waaqayyoon naaf kadhadhaa jettee jirti. Ayyaana gaariillee nuun jette. Galatoomisiin jenna. Waaqayyo egaa warri isii dura warri isii wajjin guutanis warri isii boodallee guutanii biyya alaa deemanii jiran. Waaqayyo garuu akka isheen biyya alaa deemtu hin barbaanne ta'a. Asuma keessatti ittiin hojjechuu barbaade ta'a. Hin beekamu garuu immoo obsumaan eeggadhu. Waaqayyo yaada garaa keetii beekaa. Nus dhumarratti obboleessi keenya tasfaayeen hunduma namoota maqaan isaanii dhaameefis namoota yaanni isaaniillee kadhannaa barbaaduufis namoota hundumaafuu kadhannaa waan godhuufi nu waliin turi nu hordofisiin jenna. Dastaa Baashaan jedhama. Waldaa Adiveentistii Naqqamteerraa hojii dhabduudha. Digirii jalqabaa 2010 fudhadde. Ikoonoomiksiidhaan xumure. Hanga ammaatti garuu hojii hin argatiin hin jira. Deeggarsa akkanaa gootan kabajaaniin isin gaafadhette. Deeggarsi nuti sii goonu deeggarsa kadhannaati. Waaqayyo si haa gargaaru. Waaqayyo karaa hojii balbala hojii yeroo fedha isaatti numa raawwatama waan ta'eef atis obsaan eeggadhu siin jenna. Waaqayyo si haa gargaaru. Baga bara kana ittiin isin ga'ee jedhanii bara 2015 barri kun kana ga'aa kan amantiin kan misoomaa kan hojii gaariin akkanuuf wanti gaariin hundumtu akkanuuf ta'u jedhanii jiranii galatoomi Waaqayyo si haa eebbisu siin jenna. Baga geessanii bara 2015 sagantaan keessan baay'ee natti tola. Sagantaan ba'aa keessanii isinirraa isiniif. Ani Finfinneen jiraadha. Maaloo Waaqayyoon baay'ee naaf kadhadhaa. Halkan hirriban qabu sammuun koos duwwaadha. Barnoota kootti akkan jabaadhuuf maaloo naaf kadhadhaa. Waaqayyo maqaa koo beekaa jedhanii jiranii
waaqayyo dhugumayyuu maqaa kee beeka waaqayyo kaayyus siif qaba akeekas siif qaba waaqayyo si gargaaraa jabaadhu barumsa keetiif immoo sammuun kee akkasii banamu siif kadhannaa waaqayyo barumsaanis ta'e hojii hafuura isaatii hundumaan sammuu kee siifaa guutu siin jenna dhumarratti kadhannaa jira waan ta'eef nu waliin turi adaraa magaalaa okkeef jedhaatii kadhadhaa qaammee afur irraa eegalee nageenyi rakkoo ta'ee jira haadhaa fi ilmoo boolla tokkotti awwaallee jedhanii dhuguma haalli nageenya amma biyya keenya keessa jiru baay'ee si yaaddeessa baay'ee nama yaaddeessa baqqa waanuma akka nuti iddoon nuti jirru nagaa ta'e kana miti namoonni iddoo baay'eetti nagaa dhabanii jiranii egaan kun kana dhaga'uun dhuguma waanuma raajiin dubbatillee yoo ta'eyyuu baay'ee namatti ulfaata. Bara dhumaatti isuma raajiin jedhu wantoonni kun akka jiran dubbatee jira garuu waaqayyo hunduma irra caalaa kanuma keessatti nu eegee guyyaa akkasii waan nuu kenneef dhugatti waaqayyo ni galateeffannaa warroota immoo dhiphina akkanaa kana keessa jiranii fi waaqayyo akka isaaniif dirmatuuf haaluma kana keessatti eegumsa akka godhuufii fi waaqayyoon akka kadhattaniif adaraan isiniin jaa dhugaa waaqayyoon kadhachuufi qabna. Jiru roomee fayyisaa buraayyuurraa kadhannaan keessan baay'ee namatti tola sagantaan keessan baay'ee gaariidha waaqayyoon naaf kadhaa baay'ee naggeeffadha sagantaa keessanii waan annan isa jedhee murteeffadde deebiitiin iddoo sanatti argamaa waaqayyoon naaf kadhaa jechuutti waaqayyootti of kenne jireenya kee hundumaa waaqayyoof laattu. Waaqayyoon siif kadhannaa waan murteeffatte immoo keessa deebitee cubbuu waan sitti fakkaatu deebiteen hojjetee namni gaarii gochuutu beeku gaariin goone cubbuutti taa'aa jira sagalee waaqayyoo waan ta'eef deebitee iddoo isaatti hin argamini naqittii sanaanis deebitee yakkinitti hin jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nus kan siin jennu deebitee yakkinii cubbuun hojjetinii fuula waaqayyoo duratti dhiyaatu amma danda'ametti immoo jireenya kee fuula waaqayyoo duratti dhiyeessi. Kan siif dhadhaban waaqayyoon danda'ama jechuun barbaada. Qananiin jedhama Shawaa Kibba Lixaa Leemmanirraa abbaan warraa koo dhugaatii dhugaa kan keessaa immoo dhukkubsata jetti waaqayyoonis dhiisa jetti waaqayyoon hin qaranna. Qananiin jedhama Shawaa Kibba Lixaa Leemmanirraa abbaan warraa koo dhugaatii dhugaa kan keessaa dhukkubsata waaqayyoonis dhiiseera. Abiraa waaqatti naa dhiyeessaa jetteetti waaqayyoon siif kadhanna waaqayyoon deebisa. Waaqayyoon cubbama qalbii jifechiisuu itti beekama waan ta'eef ati jabaatu fuula waaqayyoo yoo ture marata waaqayyoon hin kadhannaa yommuu buleessa keenya wajjin kadhannu hojii hojjettan hundumaa lafa kaa'atii amantiidhaan fuula waaqayyoo yoo ture wajjin hin dhiyaata waaqayyoo isin gargaara ittiin jechuun barbaada gammadaa bulee horaarraa sagantaan keessan baay'ee namatti tola akka waan itti jabaadhaa itti fufaa nuun jira gooftaan si ayibbisu waaqayyoo si ayibbisu jabaadhu dhaggeeffattu isin jechuun barbaadaani warqinee adoolaarraa chaanaaliin keessan baay'ee namatti tola baay'ee naggeeffata. Eessa jirtu eessatti isin argannaa amma lafa isin jirtan dhufuu fi qophii qabnaa jabaadhaan hin jiraniiru. Bakka hedduu jirra. Bakki nuti jirru bakka hedduudha. Naannoo isaan jiranitti illee nu argamna. Bujii jirra. Bakka hedduu. Jirra asimmoo addisaa bahu dhuftanii. Finfinnee oluftan bakka baay'eetti nu argatti. Arguu dandeessu. Jabaadhaa waaqayyo isin ayibbisu sagantaa keenya waan dhaggeeffattanii fi. Caaltuu Gobanaa Nagallee Uraagaarraa. Abbo baay'ee nutti tolee faarfannaaf kadhannaan keessanii jabaadhaa waaqayyoo kana caalaa si naa eebbisu. Abbo atiis waaqayyoo si haa eebbisu hedduu galatoomii siin jennee jirra obboleettii keenya. Siif kadhannaa jabaadhu. Siif kadhannaati illeen jabaadhu. Egaa hangana jennee boodammoo faarfannaa tokko dhaggeeffannee walitti deebina. Faarfattoota waldaa Adiveentistii guyyaa torbaffaa dongoroo faarfatanidha. Ofirrattan si argee ja'a ofuma irratti argina gaarummaa waaqayyoo mitiire yeroo baay'ee waan waaqayyo raawwatu waan waaqayyo godhu gochaasaa ofirratti wanta nuti baay'ee arginu jira. Hara faarfannaa kanaatiin immoo gadi bu'ee maal jedha maaraa ol gaarummaan kee danuudha oolmaan kee hin herreegamu jedha. Egaa isa gadafe immoo faarfannichuma irraa dhageenye walitti deebina.
kabajam tota dawto ta kany farfanna kana dawne walitti de bine jira farfanna kana nakasine bifamtan akasuma mo katim buartan abdi gudda kamna gara ke summa ke nyati de bina obbele se ke nyata sfae gafi tokko lama siga facu dan barbada waqayyo kadanna kenya kanne dagawuf akanni nu de bisufis halure nu tigochu qabnu malime waise gari obse waqayyo baise gari dofse waqayyo kadanna kenya kanu dagawu fi haldureen nu tigochu qabnu majafa matiosi kodato kodide missionerra kanjiru obolis kenya handesmi nu dubise malje da majamnu kukullu yero kadannu malju malgochu nu rajira kanjiru san achira dubifanneti yade jufsiri tchimsine demne chuda achike satti oboli wonkenya fi malgochu nu rajira ifa magochu nakalu matios
ماتيوس كودا ماركوس كودا توكو لكوسا دي تمشاني اتشكي ستيكا يروكا انو نموتا في في نورا سامينس ورا نوميدانس يفهموا كوتشو في الرير يروكا نغوني كرنان كي نوغا فندرت دوكا يفهم ارغاتشو يوبر بان نوتيس يفهموا كوتشو نوريكاما وبلس كي نوانسي ماتيوسي كوتاكو دمي شانيرا ماركوس كوتاكو دمي شانيرا كنجرم نوادو بيسو كالاشو يمون ابتني abbanke sen waqara yakka kesen akasini disutti namni tokko wasinti yakke yade kesen miide rewote isafi yade kesen miide jirewote te malgoda afi isafi isafi yero kana kadange nya malta naga inaga mutur obus obstacling kadake nya hambi so tokko injurochu amma kana tuna namare dabsi sa kana tuna amara kinne guddani roba ye kristana bratti namota biyala ba kana rayro jirun jiranu namni namano lettibo matin mati da walittibo matin ulla da walittibo na matin in hawas ne wasa walittibo kana difa magucchu tu amma namara kisa kuda kana fi roto koto kora famni addada namakan kunnamu wa qayyu hundretti kada kenya yero di sinu namaf difa magucchu yo namaf difa magone kada kenya wa gafundrega ewin kenya dewi nargane churo ayoro isa kana kana wa qayyu sai bisu yeroo tokko tokko mo maalta mul'ata dhibaa'umma dhibaa'ummaani keessuma karaa biraatiin osoo hin ta'in karaa kadhannaa irratti dhibaa'ummaatu argama akkuma obboleessi kiyya reefu si gaafatee ture haalaa fi yeroodhaanis daangeessuun jira hojiidhaafis yeroon dhabe jechuun jira maaliifidha dhibaa'ummaan kun kan inni baay'atu maalirraa dhuguma hojiitu yeroo nama dhoorkamoo dhuguma haala keessa jiranitu nama dhoorkamoo maali fi dadiba umman kun kanen akatte cimef kanero baye irredde beme akka ibsamun barbada kambirani mo ke satti osontukin akkan darbine sinjechun barbada sakanatti wantanu barbachi su guyagu yatti hero gafannu e bakkami te kanu targan addumattechu e bakkami arganna enni kambirani mo walumatti qabde akka kastuvi wantoota karaa waaqayyootti nu dhiyeessuu danda'an nuti kiristoos kan keenya yommuu ta'u nuti immoo kan saa taana nuti kan saa yeroo ta'an immoo wanti hundumtinu kan keenya ta'a wanta tokko lama miti akkamittidha amanannaa keenya isarra kaayyanne wanta kana hundumaa argachuu kan nuti dandeenyu obboleessa baay'isee gaariidha obsee gaaka yeroo waaqayyoo kadhannu kadhaa keenya keessatti yaada keenya hundumaa dabarsinee isatti kennuun akka nurra jiru macaafni qulqulluu iddoo baay'eetti nu gorsa heertuu baay'ee argachuu dandeenya macaafa qulqulluu keessa san irratti xiyyeeffannaa guddaa kennuun kan nurra jiru kadhannaa keenya keessatti wantoonni baay'een akka jireenya keenyafiif ta'u inni burqaan inni guddaan macaafa qulqulluudha akkasumas immoo macaafa afuuraa keessatti illee iddoo baay'eetti barreeffamee jira waa'ee kadhannaa fakkeenyaa fi jireenya guutuu isa jedhu afaan amaariffaatiin yetamoo hallaan uroo kan jedhu san gaafa keessaa isa yeroo dubbifannu waan baay'eetti keessaa arganna waa'ee kadhannaa waaqa fuulduratti akkamitti dhiyaachuu akka nurra jiru akkamitti kadhachuun akka nurra jiru maal gochuun akka nurra jiru achi keessatti sirriittannoota kitaabni kun tarii asumaan naamsa dabarsuun kan barbaadu afaan oromifaatitti hiikamne afaan oromifaatitti oduu hiikame nama bira bagee baay'isee gaarii ta'uu danda'a egaaka yeroo kadhannu kitaabota adda addaa keessatti waa'ee kadhannaa barreeffamee jira kitaaba qulqulluutirraa hiikaa adda addaa bal'aa itti kenname kitaabni qulqulluu kan mataa fi danda'e iddoo tokko tokkotti gaafii wantoota namatti ta'an macaafa afuuraatiin kan barreeffame jira macaafni sun afaan amaariffaatittis afaan oromifaatittis otuu hiikame namoota hawaasa bira ga'ee waa'ee kadhannaa sirriitti namni hubachuu danda'an egaaka kadhannaa keessatti jireenya namaa keessatti hojii kan hojjetu waan baay'ee kan hubachuu dandeenyu yeroo hundaa waaqa hundiratti dhiyaachuu waaqa kadhachuu jireenya keenyafi fi haaromsa hin fida jireenya keenya keessatti haaromsa hin fida yeroo kadhannu immoo gaafa waaqayyo kadhannu keessoon keenya illee nagaa argata
كيسونكين مالتا نغار نغار غتا اي نامي فكينيا في بي اكاديميا دي تريسيرشينا دي سامي رما نموني كداتاني في نموني نما في دي فما غوداني كيساني نغار غتا اي واني سموكي تي بوتو كونجو يرو باي اي غافا نمرت حلوكا بتي كي سمون نما نغا نرغتو جريني نما نغا نرغتو قاما كينيا كيسا وانتوني مدن نيجو جودا قاما كينيا وريجي كان وانتوني مدن نيجو غافا اريار غافا مي واتو كنو تاي سوني مو ميدا فيا كينيا رت في ديجو كارانا في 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 فيان ولقبت ديجو كاراني فيا كارانا فيان ولقبت يرو كدن ادا كينيا كيساتي وانتو كوچو نرجو نما في فما كوچو يونو ميدن لين يوسا مين لين دفني سمو كينيا ديفني نما في فما كوچو سون وغاري كفتيزو ابهمان مو قدارت كدنا كيسد اكجراچون يسرنجري چيمزاي چماني كدچو سيطاني نمدگچي زيرو باي اميشا اتين لولا انجفچو دندين نور كافو كدنا ميشا لولا نتين سيطاني تين انجفن وان دي نمنه كدي باي ابهم دنيني يرون دا وگدگتي تو ونتو يروسني غافدي باي سيتنا كبر باريت يا داددا سموسا كيسد خيسه ها اي يا داددا سموسا كيسد في ديرات دابي كوتا تشيز بقى مامودي سي دو مديرا مامودي غافك دتيغرو عبدوني عبدين انجما انغر وان كريستوس يا دا كريستوس واي سماي يا دا واي رياو لا سا يا دا واي نموت الله وان يا دو في في ابن كيسد لينغل فلنان بوا بودا قبي اي واي غاري دا واقيو ساي بيسوي تشون جالدا ega tangana jette moni mo namota asirra makani sani jiran waamen darba jallatamto tabbolota ko ofsefi yohannis nagan gofta isini fabayetu sagantan kesan ordofan jira baaye namatti tola goftan isinaye bisujecha wantan waqayotti himadde ega jirutu jira yo jallala satee yero ofisatti akkana frawatu nafkadadda dugabatu sas akkanta utti jette jirti مكانكو دمي درجين جدما والدا بدليرا جتي جرتو بليتين كينيا واق ايو سي اي بيسو اي بيفامي سين جننا باي غلطومي هدو تكونا متي تولا تسماتو لسان جدما مالو يا دغرا غرا تو نمودچا جرا گفتانا افكدتا بكينكو شوا خابا سلالي راي جا اوبليس خينيا واق ايو يا دكي gara tokkotti sifade bisu wanta simudatu hundumammo akka fedata fedaisat sifaje jiru sinjenna fifinne bule horairra manana ma kai sanjira adara nafkadatta jette jirti waqayyo siya gargaru mana isa kai satti tajajila satif siya feru sinjechun jaladda namonni nam manana manjira manana manjira jedan kun imbayetani imbayetani baye bayetani waqayyo ga guyatokko خايو قبا اخي خقبا اكاتا اني جالتت اكاتا اني فدت خرافه دساتين كراجال لساتيني لغما بيلا فا هنرتي خرا غرغرات جير هوجيد افيس مننا ماغلو جيرا ركتني تس مننا ماغلو جيرا وانتو تخنون تما خيستي واقيو مو مالي في حغنوتي اوفسو دندين نولالو دافي وانتو تاكسيتين نو الهالا غرو جباني يودا بني waqayyo gaaf tokko faaji saisa bilisuma akol qabnuf nu gargara waqayyo si agargaru sin jechuu dan jaladda waqayyo awagara khayti hundumani bi khasi farawatun sin jawbaleeti tiyani galatoma kanuman tumurerani nabra namoni murasini jiru shawadi ta moke murasa takbat balloji abana mundaf karatta jira kuni sin bayata baye daduka barahana mo oji dabu jira khawji akwan barateni sinarkanne bekum sasati ni le oji dabu jira malifi korrapshini tokko bayate jira wante fi butu bijela farat bayate bayate bu ama cbuti duguma kuni oji dabu ni sfaya dabu ni bua cbuti du ni bua cbuti wantoni amma tahajiron kunum dum tu bua cbuti wa gayo garu cbu ke nyon duma nu dise namoto oji barbalane balbalo jira abanu fi janna sinitti abanu to se warra oji dab derakatani wa gayo balbalo ji sinitti abanu sini janna sinif kalanda du maratti no jinjil be fata wa gayo garata mucaako dukuba maalo waqayyo naaf kadda saayasto samaa jira karanna atis jabaadu waqayyo duwaturi ibeen jedama
جارديا جرمو تونا ركسا نافكرتا ارسا يانتو باج باج ابوتو نتلفاتي كان جرو وانا جاي باتي فارفن نهالا نتلين في لنيتشرا الرب ابنا فيها يراكون كابو جباتين جنة عالمنا آمنو قدنا واللقبا مغالا وكيرا نسي فارسا كان في لسيرو عن تيفي الدفتة مال جبات أجمع بربادا دور سوانو دماء واقعيو سجر راكنا نوفو لاتي غلن نقود دانا تو جاد الدفتة كينا مقا واقعيو غلطي فمو نغان قفتا لسيني فباجت منجليرا مقا انكو إبسيتو أبتا منجلما كانان جراتو مغالا بدلتي ساقن تانكي سنباية نمت تولا إبب فما أكررتنا فكرتن كانان بربادو ماتروري قفتا ماري سجرون قبا akan ratna afargamu maati waldavi kana won jintajajilu bulota ko nduma fuaka yonno kala daetti kala nagarida wa ka siya ebisu zinif kala na atle kala tu jabatu fula gofta duturi gefatan kenya to kuma televiji ratisin gefachan ture baye na mati tola jabata wa ka usina gargaro dira amen wa ka yonno gargaro tis baye kala to wa ka bakka jirenye sati yonutu bubate wa ka siyo jinata siya ebisu sinjechum barbada ayyaanni waaqayyo bara hunduma isin irraan dhibamaniinuu jedhan amen amen sirraasin dhibamanii waaqayyo ayyaanni waaqayyo si wajjina ta'u mana keessa jiraatutti ayyaanni waaqayyo si wajjinaa jiraatu jechuun barbaada naaf jiraadha ana feerraan keessan baay'ee na gammachiiseera boontu likkaasaan jedhama jetteetti gooftaan si ayyaanni nu hordofi hordofuu kee dubiraane in hanbisiin ndawadu jabadu goftan si ojina to jechum barbada waqayyo sa abiso bele sekenya yohannisi saganta kenya ga kharatu murati fidati kan to jiru mali fi ogesi kamera kenya satin kesen duma jira wanon jecha jiru fi dumaratti bele sekenya tasfain irgada barsu qabdu akuma tor bandarbe dumaratti irga ummataf dabarsite amma simmo gara fodda televizhiniti waranu daawatan hunduma fi daqiqa tokko keessatti erga isaanif dabarsu qabdu kuni waan ijooda waan nin hambisu in qabne da waan jettu yo jiraate yoon oson dubbadde rate e akkan jenneef carra si khennera daqiqa tokko fi dubbad baayse gaarida waqayyo si hambisu erga nani dabarsu erga warrota kada asetti di fatangana abdi yuma yun kutatina waqayyo sino ninjira waqayyo holga kisana mabaza waqayyo bidde kisatina meega waqayyo afal ninja kisatina meega waqayyo kara daddatini namaru kusate dukubbi kisa himfayisa namarakate rakina kisa himbaza abdi yun kutatina waqayyo sino ninjira waqayyo sino cinada abata kanna mandagan hada fabba irrecala yirounda kanna macinada abatu sawantef abdin gutatina hammad umati tsawalina patta irrajalatimo macafa kulpulu dubi fatta irrajalatimo guyato kumutuma waqayotetti walingalati fanna waqayo sinaibisu amen waqayo gustantia ebisu ayana sasifa bayisu baye baye galatomi ulfaddu goftantia ebisu sinjechun jaladda farfanna kana gadifne darbun dandenyu dagigan kenya tikayote eyu farfanna yantu ejjeta baajubbutu natulfate oliqu nadadabsise farfanna jowda wonne olitedebi Samaloji jiri kesa koi sa sirakise
Wanna on the quoti big tas in noxu itita garako Suraya nekena tu wisin abdoxi malo kulako Tubutum nana doe maleka nabi tedi kaketi Kati gudan irgana bitte nannisin malo waketi Kati
Ati gudan ergana bitte nanni sin malo wakete ega kabajamtota dawottota kenya farfanna kana nakasine bifamtan abdi gutu kam amammo osu magaran kenya addannum basin yeron addannu basuf jaa addan bana ega torbimmo debine walagarra khara obbele sekenya tasfaye khadannannu fukodame addabana ega asumanin naga isinitti damadda kadannadan tumurra wante ef saganta kenya saganta kana kopese di sudan kanisi walinture an obse katama fobelese ko yohannes eresati obelese kenya tasfayanis damati meqan darbe dufe yerosa arsa godenu walinture saganta kana no walin gagesa turera waqayyo saibisu jechunin jaladda kara gumma kamerati obelese kenya talaun shawala ma walin taudani amma torbaniti nageyannu tura korabula kadannadan saganta kenya tumurra galani fulfulni sifata abba kinya gofta kinya ulqulla mana samayi yero kana kisatti awa qayyo worota ba'an sani sani tulfat qabanni sifundrat dianne jirra wa qayyo rakkina sani ti fatisam cina kada batu sikadana kada kinya nu dagai amen ya wa qayyo bakasan jiranitti harka ki arara harka ki jalala kawa hunda danda kawa hunda bigu kawa hunda gochu danda usan isaan irratti akka mul'atu sikadana kadha keenya nuuf dhagaye amen warroota hojii dhabanii asiifachi joorani carraa dhabanii asiifachi joorani karaa addaatiniini carraa hojii isaanii baniif amen warroota dhukkubsatanii sirrii irratti deebi'ani yaa waaqayyo karaa addaatiniin immoo isaan fayyisi amen karaa addaatiniin yaa waaqayyo hunduma keenyaatti nu gargaari amen ummaa keetti fatinu qopheessi amen araara keetti nu baayyisi amen sagantaa kanarratti immoo waliin waan argamteef fulfinniif galanni sifaa ta'u amen baraa feettatti waliin ta'i amen iyya lafaa rakkinnaaf balaan guutamte kana keessatti yaa waaqayyo abdiyaatti nuuf kenni amen cinaa akka jirtu si abdannee si waliin jiraachuu akka dandeenyu ati nu gargaari amen baraa feetti waliin ta'i maqaa gooftaa Yesus Kristus tin. Amen. Barako san sitan kinada na
مفل ميواي كسكو فتاني مدى نايلالي نباراري نالنجي سي غفتانا غرغاري نايلالي نباراري نالنجي سي غفتانا غرغاري Dab de irga sinagese Duma kombale sindache tinaliste Kutuma barako sansi tankinada Nafal miwae kusko fatani mada Nailali, nabarari Nalenjisi goftana gargari Gadibium magesa sida kam filati